Guddisi. Du'aayin ibaadaadha. Sujuuda keessa Rabbii keetitti iyyadhu. Waan haajamte kadhadhu. Liqiin namaa jettuus, wooma sirra jiru, qabeenya feetuus, bultii feetus, waan feetu hunda sujuuda keessattis yeruma feeteehu, keessaafuu yeroo gartee asrii guyyaa akka jummaa kana faa si galtee hanqaaduun seentutti, wakadhaalika yeroo gartee hiraaba halkan hundaa'u kayii, yeroo hunda yeroo du'aayin qeebalamtu hunda laali, Rabbii kee kadhachuu guddisi. Fas'alillah. Oggaa waa kadhachuu feete Rabbi kadhadhu. وإذا سألت، إذا سألت فاسأل الله. Kadhachuu feenaan Rabbii kee kadhadhu. وإذا استعنت فاستعن بالله. Yoo gargaarsa barbaadde Rabbiin gargaarsifadhu. إياك نعبد وإياك نستعين. Salaata keessatti kana jenna yeroo hunda. Yaa Rabbi, nuti sii gabbarra, si qofa. Sheekii Shariif ambiyaan gabbarru. Sheekata fedhen gabbarru. إياك نعبد. Si qofa gabbarra nuti. Qabrii sin dhayin. Nuti ka gabbarru si qofa. Haa? وإياك نستعين. Siin gargaarsifannaa jechuudha. Oggaa gargaarsifachuu feete Rabbiin gargaarsifadhu. إياك نعبد وإياك نستعين. فإن السؤال هو الدعاء. Kadhachuun du'aayidha. Du'aayin waan namni gabrichitti haajamu. Du'aayin هو العبادة waan taateef jechuudha. قال تعالى: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Na kadhaa, isiniifin qeebalaa jee Rabbiin. Tanaaf du'a Rabbi kadhadhu. كلامه صلى الله عليه وسلم: يسأل الله عز وجل ولا يسأل غيره. Akkana jechuudha. أن يسأل الله عز وجل. Oggaa kadhattu Rabbi kadhadhu, nama biraan kadhatin. وأن يستعان. Gargaarse hoggaa feete Rabbiin gargaarsifadhu, waan biraa dhiisi. أما السؤال فقد أمر الله فقد واسألوا الله من فضله. Arjummaa isaarraa Rabbi kadhadhu yeroo hundaa'u. Waan feetu khayrii addunyaa akhiraa irraa kadhadhu jechuudha. واعلم, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Rabbiin سبحانه وتعالى gabroottan kana kan uume ha duwwa gartee haajaa akka isaan haajaa qaban ni beeka. Haajaa akka itti haajaman ni beeka. Haajaa if qaqqabi, if hin xiqqeessin nama biratti. Rabbii keetitti, Rabbiin hanqumaati if qaqqabdee kadhattu sadarkaatii ol fuudha. Namni immoo akkasumas si gad deebisa. Haaya. وفيه الاعتراف بقدرة الله. Yeroo Rabbi kadhattu kana akka Rabbiin dandeettii qabu, akka Rabbiin waa hunda amrii qabu mirkaneessitee beeyte jechuudha. Tanaaf meegaa hadiisa san takkarraa ariyeetiin irra fiigee siif xumura. احفظ الله. Akkuma dabarsine Rabbii keetiifadhu. Daangaa isaatiif waa hunda akkuma dabarsine. يحفظك. Hoggaati wasana isaatiifatte. Daangaa isaa eeggatte. Haraam irraa fagaattee halaal dalayde, Rabbiin si tiisa. احفظ الله تجده تجاهك. Fuuldura keetitti ni garta. إذا سألت فاسأل الله. Hoggaa kadhachuu feete Rabbi kadhadhu. Hoggaa gargaarsifachuu feete Rabbiin gargaarsifadhu. واعلم, beeki duwwa. Eega kana hundatti Rabbiin gartee tiifatte, أن الأمة لو اجتمعت, ummanni osoo wal geeyse, caalamni guutuun, على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك, si fayyanna, bu'aa sii buufna, wayi sii goona jettee caalamni osoo wal gehe si fayyaduu hin danda'anii. Tana beeki jechuu. Nama waa naa godha jetteeti sirriiban dhabin. Namni wayi sii godhuu hin danda'u, dalagaa si naquu hin danda'u, maallaqa sii kennuu hin danda'u, illaa waan Rabbiin sii qoode malee jechuudha. طيب, maaliif haaya waan Rabbiin sii katabee dabarse malee jechuudha. وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك. Nijjeefna, ilmaa baluu waa goona, intalaa baluu tana rakkoo irra finna, hamtuu isitti goroorrifna jaanii wal mari'atanii yoo si ka'aniis laalamma hin jiru. Namni du'uun ammoo akkamma Wallagga keessatti namni wanni hin jiru kun waan Rabbiin murteesse. Nama san warra Rabbiin irratti murteesse. Rabbiin hawaasa keenyaaf illee haa dirmatu. Du'a namni waa sijjeessuu yoo fedhan sijjeessuu hin danda'anii. Bar Rasuulaatu aqiidaa tana sirritti keessatti mucaa adeera isaa kanaaf himu jira. Abdallaa ibn Abbaas kanaaf ibsu jira Rasuulli. Aqiidaa akkana ijoollee ijoollummaan hubachiisuu gaariidha. Yaa mucaa jeen, namni yoo situ wayii si gartee qabeenya sii kennuus hin danda'u. Khayrii sii kennuu hin danda'an. Hamtuu sirraa deebisuu hin danda'an. Si ajjeesuuf yoo si wal ga'anis si ajjeesuu hin danda'an. Si xiqqeessina yoo ja'anis si xiqqeessuu hin danda'an. Hamtuu sitti fiduu hin danda'an. Khayrii sii fiduu hin danda'anii jeen. لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. Yoo duraan gartee namaan mataa kee mura jee malee mataan kee hin muramu. Yoo duraan gartee ni xiqqaattaa Rabbiin katabe sun waan Rabbiin dabarsee jeen. Waan Rabbiin katabe malee namaa waa na godha jettee hirriiba hin dhabin jechuudha. Namaatu waa na godha jettee hirriiba hin dhabinii. Namni waan takka si godhuu hin danda'u. Siis hidhuu hin danda'an. Siis ajjeesuu hin danda'an. Haqa keetii saamuu hin danda'an. Sitti roorrisuu hin danda'an. Waan kee sirraa fudhachuu hin danda'an. Yoo duraan Rabbiin nama kanaa sirraa fuudha jedhee katabee dabarse malee jechuudha. Wayin ijtama'uu akkuma dabarsine egaa wal ga'anii jechu si jeessuuf rakkoo sirra fiduuf yoo wal ga'anii sin danda'an. Rufiyatil aqlaam. Qalamni duraan barreessite azalitti ol fuudhamte laman barreeffamtu. Wajuffati suhufun waraqaan itti barreeffamtes ol fuudhamte goggoyti khalaas. Wanni duraan dabre waa hundinuu duraan dabarte hirriban dhabin. Waa hundinuu waan duraan dabre namni wayii si godhuu hin danda'u wayii sii godhuu hin danda'u. Takkittii tana beeki jechuudha. طيب رفعت الأقلام وجفت الصحف Hadiisni kun waa hedduu dhaamsa guddaa if keessaa qaba. Namni hadiisa kana gallallaalee hubatee yoo itti dalage hamtuunis ta Rabbiin ni si tuyxi yoo je malee sin tuyxu. Wanni Rabbiin si tuyxi je si biran dabartu. Si tuyxi. Wanni Rabbiin sin tuyxu je sin tuyxu. Aqiidaa Ahlussunnaa wal Jamaati. Namni nuti wanni itti amanuu qabnu ka dandeeytii qabu maa yaftahillaahu linnaasi min rahmatin falaa mumsika lahaa. Yoo Rabbiin balbala kheyrii sii banees namni dhufee sirraa cufuu hin danda'u. Qabeenyi dalagaa Rabbiin sii kanne maallaqa Rabbiin sii kanne namni si saamee sitti cufuu hin danda'u. Balbala kheyrii Rabbi yoo sii bane Barnoota haa ta'u, diinagdeen haa ta'u, wauma fedheehu namaan narraa cufa jettee hirriiba hin dhabin. Cufuu hin danda'u. Maa yaftahillaahu linnaasi min rahmatiin falaa mumsika lah. Isa hu balbala sii bane malee namni sirraa cufuu hin danda'u. Yaa subhaanallah. Si galtee wamaa yumsik falaa mursila lah. Yommuu Rabbiin riskii tee sirraa qabe Barnoota haa ta'u, diinagdee haa ta'u, wama hundaa'u yoo Rabbi sirraa balbala sitti cufe Rabbi nutti hin cufini namni sii banuu hin danda'u. Waan Rabbiin qabe namni sii erguu hin danda'u. Sii gallakkisuu hin danda'u. Takkittii tanatti amani jechuudha. Takkittii tanatti amani hirriba hin dhabin. Namaa siirii na godhe, niyya namaatii kana na godhe, maaltu kana na godhe, halkan hirriba hin qabu, waan akkanaan na jira. Tanaaniif hin dhabin. Tawakkal alallah. Rabbi irratti hirkadhu jechuudha. Maaliif? Rasuulli sallallahu alaihi wasallam gaafa silaa badhaasni namni isaa fi Abubakri du'aa isaaniitiif gartee gaafa isaan baafatan san Rabbi Abubakri irraa isaa jaalatu Rasuulli sallallahu alaihi wasallam kaanii goda godatti dhufanii dheeysan sun Abubakri kijee radiyallahu anhu yaa Rasuula Rabbii jeen goda Thawri kajan kana keessa turan. Yeroo kana Qureeshiin dhufte isaan barbaada deeman. Duuba maal jee Abubakr osoo tokkoon isaanii miiluma isaa kana millate if jala kana gallaale silaanuu harkaa jeen. Duuba Rasuulli maal jeen deebisee sallallahu alaihi wasallam yaa Abubakr jeen akkam jeen mee herreggiin tee nama lama ka sadaffaan saanii Rabbii. Nama lama ka sadaffaan saanii Rabbii. Yaani Rabbiin nu wajji jira jeen. Nuti nam lama Rabbiin nu eega iyya isaanii isaan nurraa qaba isaan nu wajji jira jeen. إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. إن رارين جين إيادون ربي nu wajji jira. طيب Rabbiin nu wajji jiraan ilaalinii jeen. Tawakkulaata akkanaa qabaachuu jechuudha. Tawakkulaata dhugaan Rabbi irratti yoo hirkanne. Hawaasni keenya osoo dhugaadhaan gartee amma nuti ummannummaan muslimaa eenyumma rakkoon hawaasa ta warri iddaan guuru ijoolluma islaamaati irra guddaan. Warri gartee kuta kuta baasee hawaasa iddaan facaasu. Warri diin kanaas irraa fagaatee maqaa diiniinis nama nama haqa namaa saamuu, nama arrabsuu, nama xiqqeessu mee deebi'aa ilaalaa. Rabbi irraa achi fagaatee kan jiru nu ijoollee Islaamaati. Gara diin keenyaa haa deebinu. Gara Rabbii karaan dheeysinu. Dheeysanillee gartee bakka itti dheeysanitti ruknii gartee yoo itti dheeysanillee namaa tumsutti haa dheeysinu. Gara Rabbii haa dheeysinu. Tawakkulaataa waman yatawakkal alallaahi fahuwa hasbu. Rabbirra yoo if keessa Rabbiin waa hunda sirraa deebisa. Waman aadaani waliyyan faqad aadantu bilharb. Waliyyii ta'i dura.